تيسا تدبي تدرام براديم تدبي إيش سان قويا تكو فيديو أزيني باسا أجر رئيسين فيديو نبانه وسويتوا بني قالين ترى هي جر إيش في جرا تاني تدران له قويا وين باس نني ودي يهو سنستشغلني هي عندهم الناس كي عرسوا Yoya samar kafune urdoftone saron entertainment nageenyu ko kan jaalala fi kabaja isini fa baay'eetu jecha akam naga keessan jirtu miti anis nagaadha egaa qophiilee gurguddoo qabadhee isiniif dhiyaafe jira jechuudha hanga dhumaatti dhaggeeffadha like subscribe share gochuu hin dagatina egaa gara qophiiwwan gurguddoo kiyyatti osoo darbiin dura egaa caafisaan isinii waliin ga'uu barbaade jechuudha. Yeroo tokko wanta nuti halaalattis ta'e akkasumallee osoo irratti ta'ee jennee hin jaalne tokko yeroo tokko immoo osoo hin beekin ofirratti kan raawwannu fi akkasumallee akka waan irratti ta'etti kan nuti beesinu tokko jira. Kun immoo rakkoo guddaatii qaba jechuudha. Gaafa nurra ga'e immoo maaliif hin jedhe jechuudha. Dursa ofirratti shaakaluu fi akkasumallee ofirratti taatee sana gochuu dhiisuun furmaatni jechuu barbaada. Egaa qophiileen keenya wal duraa duubaan isiniif dhiyeessa jechuudha. Qophiilee sanarraa barnoota akka argattanii fi akkasumallee irraa akka fudhatan abdii guutuun qaba. Jalqabarratti faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaatiin hundeeffamee kan ture akkasumallee haadha manaa Hacaaluu Hundeessaa haadha wabiitiin kan hoogganamu uummata keenya lammiilee Boorana keessatti dhumaa jiranii fi waan inni hojjetee fi akkasumas konneektiin isa gidduu jiru uummanni Booranaa immoo maal jedhee maal godhee kan jiru viidiyoo hara laala. Egaa projektiin Hacaaluu Hundeessaatiin yookiis immoo faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa haadha manaa Hacaaluu Hundeessaatiin immoo kan hoogganamu jechuudha. Boorana keessatti hojii ajaa'ibsaaf dinqisiisaa tokko godhee uummata Oromoo warra hangafa ta'an sana gammachiiseeti jira jechuudha. Innis maaliif bishaan dhugaatii qulqulluu ta'ee yeroo darbe akkuma dhagaan bu'uuraa dhaabbatee jiru har'a garuu xumuramee eebbifamee uummannis immoo gara 52,000 walitti kan dhiyaatan jechuudha. Akka isaan achirraa dhuganii yookiis immoo soorataniif qopheeffameeti jira jechuudha. Hedduu kan nama gammachiisuu fi kan namatti toludha. Maaliif yoo jettan jechuudha uummanni kun kaleessa dheengaddaa hinii qaba ture garuu har'a immoo akkuma carratee harka uumaati gaa roobni kan inni roobu jechuudha. Saara kan ka'e hongee fi garaagaraa keetti rukutamaa kan ture amma garuu bishaan dhugaatii argate jechuudha. Gammachuutiin machaa'ee yeroo itti uummanni isaa dhiichisaan haadha wabii baatee tu jira jechuudha. Egaa abbaa manaa jabaa duuba haadha manaa jabduutu jira. Haadha manaa jabduu duuba immoo abbaa manaa jabaatu jira jedhu miti Oromoo yeroo mammaaku jechuudha. Egaa osoo Hacaaluun lubbuutiin jiraatee guyyoota har'aa kana argee teeres nama dursee uummata isaa qaqqabuu fi uummata isaaf dirmatu sagalee ta'uu fi uummata isaaf dura aarsaa ta'udha jechuudha. Isheenis isanni kaleessa dheengada godhaa ture sanarraa fuutee yeroo isheen akkasitti dhaqxee saba rakkatee saba akka girrifame kana gootee gammachiiftu immoo gammachuu hedduutu namatti dhaga'ama. Akkasumallee keessa namaatu aara galfata. Boqota jechuudha. Akkasuma uummannis ta'ee akkasumallee maqaa qabalee yookiis immoo jedhamuun moggaafameeti jira jechuudha. Maqaa kennaniif jiru jechuudha. Uummanni Oromoo Boorana keessa warra jaalalaa jechuudha. Akka aadaatti ishee simatanii gammachuu addaatiinis bishaan isaanii kana booddee achirraatti kan isaan argifatan jechuudha. Maaliif eebbifameera waan ta'eef kana booddee uummanni naannoo sana jiraatan itti gargaaramu jechuudha. Kana jechuun uummata Booranaa mul'uulee garaagaraa keessatti iyyuu ganaati barbaachisa jechuudha. Wanti kun itti fufuu qaba iddoo garaagaraatti osoo bishaan dhugaatii ba'eeti sabni kun furmaata argachuu mala jechuudha. Yaada kiyyaadha jechuudha. Akkasumallee umurii nuuf hadheeressu haadha manaa Hacaaluu haftee Hacaaluutu jechuudha. Akkasuma egaa inni deemus isheenis immoo hojii boonsaatiin uummata ishee faana buutee ba'aas kan turtee fi akkasumas kan jirtudha jechuudha. Gara fuulduraatti wantoota gurguddaallee nama hojjechuu dandeessudha. Kan ammoo jabeessuun uummanni Oromoo wajjin jiraachuun dirqaman isin jechuu barbaada. Egaa akkasuma viidiyoo tokkoon isin agarsiisu jechuudha. Viidiyoo sana ni dhaggeeffattu.
Video isaarratti jechuudha. Yaada tokkoon isiniif qaba jechuudha. ውዴ ይኸው ትንሽ ተሽሎኛል። ይሄኛውን ደግሞ ናና እስኪ ጨርሰው። ኧረ እባክሽ አልቀየምህም። እውነት በጣም ነው የኮራሁብክ። እንደዚህ ቪዲዮ ማካን አርግተን ተችደ ነሞን ባን ቪዲዮን ኩን አከዋን ዱጋቴት ነሞን ቡዋን ኢለ ያከሱማለ በገሲ ኦልቸ ምናምን ጀኒ ቪዲዮን ኩን ጉያ ካለ ታሲ ቀበ ጀቹዳ ገባብሴ ፊልተሪንግ ኩን ጀቹዳ ፊልተሮን ታ ሄዱቱ ጀቹዳ ፊልተሮኒ ገራገራ ራኮን ቀበ ጀቹ ፊልተሪንግ ኩን ገሩ አከ ያደ ከየት ዮኪን ማ አከ ኮቲ ስሪ ምት ጀቹዳ ካነ ጀቹ ማል ሲት ፈካቴ ኦቶ ዱጉማን ጀቹዳ ኦሶ ኩንሌ ዋና ከባማና ኦፊ ሲበሌስ ዮኪን ማ ገርቶ ቶኮ በሌስ ትረቹዳ ካና ነሞኒ ኢትፈደመት ቆሳ ጀቹዳ ይሮቶ ቶኮ duuti jireenyi si aborrama nama jala jira dha macam qulqulle jechuudha kanaafu osoo kana taatanii otoo kallattii tokkoon agartuun keessa sun akkas ta'u waaqayyo fayyaa isin uume otoo fayyaa jirtanii yeroo fayyaa keessa irratti qooftan fayyaa irratti hin qoofamu fayyaan ikkoo gatii guddaa ta'e hin argamu addunyaa kanarratti ikkoo fayyaan akka birrii hin argamne eenyuyyuu hin beeka kana jabeessee jala muree jechuudha namni fayyaa hin qabne immoo jiraachuu hin danda'u jechuudha fayyaa keessatti qoosa isanii qoosa kan garuu dhimma fayyaa wajjin wal qabatu irratti filtariitiin wanta ubarbaadan sana filtariitiin ofirratti gochuun otoo waaqayyoo masala singodheeti rakkoodha jechuudha. Namoonni illee kanatti garaagaraatiin akkasumas dhiirri akkuma isin argitan dubartiin illee itti qoofamaa jira. Garuu wanti kun sirrii miti jechuudha. Qoosaan kun qoosaa fayyaadha jechuudha. Fayyaa irratti tokko osoo dhiisanii kaan meeqatu mana kiimii keessatti daa'ima meeqatu harmee meeqatu abbaa meeqatu fayyaa dhabee ciisaa jiraati immoo agartuu dhabee qaama dhabee dhaba. Ati immoo fayyaa agartuu keessatti qoosa jechuudha. Yoo akkas ta'u barbaade dhiira barbaade bira deemu dhiirri barbaade sirkutuu danda'a. Yookiin orma ofuma kee of kabalteeyyuu jechuudha. Of dhiiteessuu of madeessuu dandeessa garuu otoo fayyaa qabdee fayyaa keessa irratti hin qoosinaa kun ergaa kootii namoota kana osoo hin taane kana booddeellee dhimma fayyaa wajjin wal qabatu fi uumaa yookiin immoo waaqa ofirratti qoosuun sirrii miti fayyaa ofirratti qoosuun sirrii miti jechuudha. Kan dhaamsa kiyya sirriin jechuu barbaada. Akkasuma oduun dabalata jiru tokko immoo egaa akkuma isin beektanii haajiin amma haadha manaa lama qabaa caaltuunis deemtee fi fayyoon illee bira jirti akkasumallee namoota yeroo hedduu fuudhee hiikuudhaan illee akkasumallee namoota hedduutiin kan beekamu jechuudha. Egaa yeroo ammaa kana garuu namni kan biraan Duubaa irraati jechuudha akka isa fudhachuuf jirtu jechuudha. Inni immoo yaada akkamii qaba caaltuu fi fayyoo kana dhiiseetu gara Duubaa ishee yeroo isheen viizaa hojjettee fudhatte hin haqamoon dhiisa. Isa tu dubbate anatu jedhee miti. In qorrata biraas feese? Madda dabalachuu feetaa? Madda dabalachuu feetaa? Si eeyyamna rakkoo qabu. Siin eeyyamna? Ani na eeyyamu gaafam dabalata. Hin eeyyama. Yoo eeyyamne gaa maal godhanii? Hin dabalatu. Yoo siin eeyyamne? Yoo siin eeyyamne dabalatu. Dabalattu? Fuudhii dubartii akkaan si argee jira. Naangettee ofiisi na fuute. Ummaa rakkoo bareedaati dabalachuun zarii baay'ifachuun bareedu. Zarii baay'ifachuun dubartii baay'ifachuun. Zarii baay'ifachuun dubartii baay'ifachuu sun ta'e. Takki kennaa jiran mallee jaartii isaa Dubaay duraan biraa deemte Dubaay isiisan guyyaa tokko viidiyoon isin baasa. Agarraa isin viidiyoon hin baane osoo itti eegaleen dura hiikee jarra isii fi jara taa'anii ta duraan illee guyyaa wayii ni baasne inni naajii waan darbe sodaatu inshaallah. Egaa wanni dabre akka dabreetti amma barre isin humni beektii nama hundattuu Silasi rabbitu darajaa yookiin immoo sadarkaa kana sii kenne jechuudha. Maaliif namni si qammasee si wajjin jiraatee adeemu yookiis immoo si wajjin jiraatee sirraa adda bahu si dhiisuu hin danda'u adeemee sansalatuma kee jalatti yookiin immoo kiyyooma kee jalatti gala. Kanaafiyyuu rakkoon qabu wal mareenillee niin deema achilleeti jedheeti jira jechuudha. Yeroo tokko namoonni akkasumatti haalaan bakkee ilaalaniitu maqaa itti moggaasu yoo ta'e malee haajiin kun miskiin akka ta'ee fi akkasuma nama gaarii akka ta'e illee dubbisa irraa inni hubanna jechuudha. Maaliif bakka dhiisteetti wal dhiisinirra adda baaneera kana booddee hin barbaadu jedhee akka dhiirota kan biraatti illee deebisne jechuudha. Rakkoon qabu isheen barbaadde naa hojjettee viizaa taanaan dhaquun hin danda'amu mari'adhee jedhe. Kana jechuun ammallee jaallata ammallee nama gaariidha jechuudha. Fakkeenyaaf haajiin naman ta'uu meeqa fuudhee meeqa gadhiisachuurra inni nama gaariidhaatti yoo sirreessine gaarii ta'a jechuudha. Sadarkaa kana immoo rabbitu kenneef maaliif sitti fakkaate yeroo itti dhiirri tokko dubartii tokko barbaadee dhaabaa jiru keessatti inni immoo lamaa sana bukkee kaa'e sana biraan immoo kan duraallee jechuudha osoo nama kam dura kan fuudhee otoo yuutuubiin eegalillee jechuudha isheen illee yoo barbaadaatti kan isheen jirtu jechuudha.
yookiis immoo akka isa barbaadudha kan isheen haasa'aa isheenillee hin baati yeroo dhiyootti ni dhufti waan ta'eef jechuudha kan namni kamuu dura hin beekne viidiyootti illee baatee kan hin beekne dhufti waan ta'eef ishee birallee deemuu barbaadan eeyyee deemuu nan barbaada ani qopheedha jedheeti jira jechuudha hedduu kan namatti tolu jechuudha sadarkaa akkasii argatee namni hedduun akka irratti wal ga'u ta'ee jira jechuudha warroon dhiira warri kaan garuu irratti hin hinaafina shamarran keenyas immoo duultanii maali garuma isaatti fiigiraa meeqa dhabaa meeqatu jira isin jechuu barbaada egaa video kanarraa barnoota akka argattan illee abdii guutuun qaba namni onnee qulqulluu qabu onnee sirrii qabu onnee ifamaa yookiin garaa jaalala qabu jechuudha nama kamittuu akan qabamee hin hafne osoo dhiira ammaa ta'eeti deemi boo gargar baane irra maal naa hojjechiis maal irraa fuuti jechuu danda'a yaada hedduu maddisuu danda'a inni garuu akkas osoo hin taane yaada seera qabeessaatiin jechuudha rakkoon qabu wal mari'adhee mana wajjin mari'adhee amma bultiin qabaan ta'ee fi mari'adhee yoo deemnate immoo waliin deemnaati jedhee jira jechuudha malee bakka akkasidha hidhee wantoota garaagaraati jira miti miira kan biraatiin hin deebisne miiruma jaalala kaleessa gaddaatti hin deebisneera ishee immoo eegganna eenyu akka taate baruudha isin jechuu barbaada hanga ammaatti kan isin wajjin ture immoo anis Aroon Entertainment irraa yaadaa fi koomees ta'e akkasumallee gorsa yoo barbaadan illee barreessuu dandeessu nagaatiin naaf tura.